Barreessaa gaggeessummaa obbo Mihiratuu Shaanqoti. Obbo Mihiratuu, baga nagaa dhuftee. Baga nagaa nu eddanii. Egaa dhimmoota garaagaraa hooggansaan wal qabatu irratti haasofna. Barreeffamoonni hedduu maal jedhu olaantummaa warra biyya bulchanii fedhii uummataa caalee yoo dagaagee biyya san keessatti jeequmsii fi hiyyummaatu babal'ata. Hiyyummaan ni babal'ata, jeequmsis uummanni tasgabbii dhaba jedhanii kan barreessan hin jiru. Gara biraatiin immoo biyyi takka daandii misooma irra yookaan daandii dagaaginaa irra kan imaluu dandeessu walitti fufiinsan mootummaan uummata dhaggeeffatuu fi akkasumas uummata mootummaa dhaggeeffatu yoo jiraatedha. Kun yoo jiraate milkaa'inni biyya san keessatti yeroo gabaabaa keessatti dhufuu hin dandeenye hin jiru. Kanaafuu wal dhaggeeffatu jechuudha. Keessumaayyuu jaarraa 21ffaa kana keessatti illee yeroo baay'ee biyyoota guddachaa jiran biyyoota Afrikaas fudhachuu dandeenya, biyyoota akka keenya Itoophiyaas fudhachuu dandeenya. Kanaan wal qabatee gaggeessummaan wal qabatee milkaa'inni biyyoota Afrikaa mee maal fakkaata? Isa jalqabaa mootummaanii fi uummanni abiddaaf cidii miti. Mootummaa fi uummanni jalqaba jechuudha. Seerri isaa mootummaan uummata keessaa bahee hooggantoonni lafaa kaaniin dhalatan uummatuma keessaa dhalatanii uummataaf dhalatanii uummata galma tokkoon gahuuf dhalatan. Rakkoo guddaan garuu erga hooggansa irra bahanii uummata dagachuudha jechuudha. Mootummaan fedhii uummataa fi yaada uummataa giddu galeessa hin godhanne mootummaa kufaatii giddu galeessa godhateedha. Mootummaan fedhii uummataa yaada uummataa giddu galeessa godhatee hin deemne yeroo hundumaa yeroo dhumaaf waan deemu fakkaata malee yeroo dhumaaf waan guddatu fakkaata malee yeroo dhumaaf aangoo turuusaa barasaa lakkaata malee mootummaa yeroodhaaf mootummaa isaa tolfachuu danda'u siistema garaagaraa jijjiiruu danda'u yeroo garaagaraatiif galman ga'aa jedhee fiiguu danda'u yeroo garaagaraatiif guddataa jira jechuu danda'u yeroo garaagaraatiif achiin baaneerra addunyaa irratti kana galmeessineerra akkas taaneerra jedhee irra keessa isaa waan baay'ee haasa'uu danda'a. Inni jalqaba gola keessa irreeffachuudha. Uummata keef osoo hin deebisinii osoo uummata keef gaaffii guddaan deebisin addunyaadhaaf gaaffiitti deebiftu hin jiru. Addunyaa irratti rikardii akkasii goone addunyaa irratti waan akkasiitu ta'e Afrikaa keessatti nu akkas jedhamne beekamnaan soba dubbiiti. Guddinni inni jalqabaa gola keessa irreeffachuudha, mana keessa irreeffachuudha, gaaffii saba kee deebisuudha, imimmaan saba kee haquudha. Sana osoo hin godhin addunyaa kanarratti rikardiitti cabsitu hin jiru. Rikardii rakkinaa irraa kanaaf. Kanaaf jaarraa 21ffaa kana keessa akka Afrikaatti rakkoo guddaadha kan jennee ilaallu hin dubbatamu malee yeroo baay'ee akka abidda ukkaanfamee ta'ee ta'a malee rakkoo gaggeessummaati. Rakkoo hooggansaati. Ispeeshaalii Afrikaan bara bittaa garbummaa warra Yuroopii booda kaate warroonni aangoo qabatanii aangoo dhaaluma godhan. Aangoo dhaalaa. Kan keenyas rabbumatu gargaaree dhuma umurii itti geenyaas dullumis aangoo marraa buuse malee mooticha Haayile Sillaasee fa'a waggaa 43 guutummaa Itoophiyaa irra rafe. Waggaa 43 guutuu akkamitti namni maayindii tokkoon biyya tokko bulchuu danda'a? Hin bulcheen jedhamu kunuun irruma rafe jedhama malee jechuudha. Kanaaf isaanii bara kolonaalizimii booddee warri aangoo qabatan kun kan isaan yaadanii rabbi anuma qofa biyyattiidhaaf kaase. Anuma qofatu deema, anuma qofatu bulcha kan jedhuudhaan aangootti waan dhufaniifi rakkoo guddaan Afrikaa keessaa amma tokko hamma ijoolleen akaakayyuu isaanii harka qabdee mana fincaaniitti geessituutti aangoo gallakkisaan jiran jechuudha. Kun amma biyyaaf yaaduu miti jechuudha. Kun biyya ajjeesuudha, biyya mormaa gaditti awwaaluudha jechuudha. Hagam yoo ta'e biyya lafaa kanarraa wantoota baay'ee dhalli namaa irratti wal ajjeesu keessaa inni tokko aangoodha. Belligerent of power jedhama jechuun eebuu aangoo namoota qaban gaafa aangootti dhufanii hin quufanni oomillee jechuudha. Waggaa 5 bulchuu nama guyyaa 5 bulcheetti fakkaata. Waggaa 10 bulchuu nama guyyaa 10 bulcheetti fakkaata. Waggaa 20 bulchuu nama guyyaa 20 bulcheetti fakkaata. Hammuma irra turanitti mi'aa deemte jechuudha. Siriidhumayyuu isaan kan achi taa'anii fi inni guddaan fedhii isaanii prestigious tokkoon immoo eenyummaa isaanii addunyaa kanarratti beekamtii ol kaafachuudhaaf malee uummataaf osoo ta'ee guyyaa tokko dhuguma waa'een uummataa sitti dhagahama yoo ta'e waggaa 10 guyyaan tokko waggaa 10 sitti fakkaata gaafa waa'ee uummataatu yaaddu jechuudha. Barreessitoonni gaggeessummaa garaagaraa akkas jedhu bilbillatti yeroo hundumaa gurra keerratti hidhattee deemuu qabdu tokko jiraa jedhu. That is the voice of the people jedhama.
sagalee ummata keetii, yaada ummata keetii bilbila sana gurra kee irraa yeroo hundumaa sitti bilbila. Yeroo hundumaa sitti iyya waa'een gaaffii ummata keetii, isaanitti gaaffii ummataa sitti iyya miti. Afrikaa keessa taa'anii biyya Yuroopitti mana ijaaruutu gurra isaaniitti iyya. Addunyaa naanna'uutitti iyya. Swedish baankitti birrii kuusuutu sammuu isaaniitti iyya malee waa'een ummataa, waa'een dargaggeessa Afrikaa, waa'ee warra beelaan dhumanii ittiin fakkaatu karaa sirreessu. Gaafa keessummoonni biyya alaatii dhufan gaafa United Nations representative biyya Afrikaa dhufan kadhattuu karaarraa kaasu. Afrikaan bareedduudha jedhu suufii keeyatanii eegu. Waan qabanis ollaadhaas fidaniitu keessummaa simatu waan ta'eef Afrikaa yeroo hundumaa akkasuma jedhanii galu warra raas. Maaltu akkas isaan godha? Kan akka isaan godhu aantummaa sabaa miti. Aantummaa sabaa namni qabu akkuma dargammasiin jedhe guyyaa tokko rafee hin buluunsin jedheman. Waa'een sabasaa, waa'een ikoonoomii biyyaa waraqaa irratti kiiloo 10 guuta hojiinsaa kiiloon tokko hin jiru yoo ta'e maaloodha. Tapha waraqaa, tapha gabaasaa, dhaloota gabaasaa, geggeessitoota gabaasaati isaan. Maaltu akkas isaan godhe yoo jette jalqabumayyuu uummata bulchuuf qophaa'aa uummataa beekuun gaariidha. Uummata keessa akka beektu. Kanaaf jedhee biyyi tokko biyya kan taatu jedha Abraham Linkan jechuudha. Biyyi tokko kontiiniitii kan qabaattu itti fufiinsa kan qabaattu dhalootaaf kan yaaddu yoo ta'e dhuguma biyyaaf kan yaaddu yoo ta'e geggeessummaa uummataa uummataan uummataaf inni jedhu. Waan hundumaa uummatuma geggeessaa cimaanii geggeessaanii uummataaf yaadu geggeessaa rakkoo hundumaa. From minor to major furu miti. Sana miti geggeessaa cimaa kan jedhamu. Geggeessaa cimaa jechuun maaliin akka madaalamu? Geggeessaa cimaan kan madaalamu uummata gaaffiisaa yeroo gara yerootti furachuu danda'u uumuudha. Uummata miliyoona 100 qabna jettee haasa'uu caalaa uummata miliyoona 100 geggeessita miti eeyyee. Uummata miliyoona 100 geggeesseen annama cimaadha jechuu kee miti geggeessaa cimaa kan si taasisu. Uummatni an geggeessu uummanni miliyoona 100 of danda'e miila lamaan hin dhaabataa. Waa'ee mirgasaa beekaa. Addunyaa keessaa uummata kana fuudhee lafannitti dorgomaa ta'uun kaa'e moo addunyaa keessaa golee dhoksaa keessan kaa'e jettee yaaduu danda'uu qabda. Ofii keetii walga'ii United Nations suufii sirreeffattee dhaquu miti biyya guddisu jechuun. Achitti dhattee waan hin jirreef waan jiru. Gabaasaan dhiyeessu miti jechuudha. Mee asirratti biyyoota Afrikaa yoo fudhattu biyyoota Afrikaa garaagaraa keessatti yoo fudhattu Gaddaafi fudhachuu dandeenya. Pirezidaantii Ijibti Hosni Mubaarak fudhachuu dandeenya. Namoonni kunniin isaanis dabalatee Mugaabee dabalatee jechuudha. Aangoorra namoota waggaa 30 ol aangoorra turanii jira. Kanneen yoo ilaaltu akkaataan kufaatiin isaanii sarkaa yoo aangoorra turanii beekamtiin isaan qaban sunii fi gaafa rakkoo nutti dhumtu. Akkaataan isaan addunyaa kanarraa yookaan immoo akkaataan isaan aangoorraa itti bu'an baay'ee rakkoodha. Haa ta'u malee kanas ta'ee fakkeenya addunyaa soo fudhanne har'alleen biyyoota Afrikaa hedduu keessatti barumsa namoota sanirraan fudhanne hooggansi baay'een numa jiraa jechuudha. Akkasumatti mirga uummataa dhiibaa uummata dhaggeeffachuu dhabuudhaan haalli itti deemuudhaaf yaalan yeroo hunda kufaatii kan mul'isudha. Kana maaliif barumsi maaliif fudhatamuu danda'a? Geggeessitoonni Afrikaa baay'een. Geggeessitoonni Afrikaan amma jiran biyya keenyas dabalate jechuu ni danda'an. Geggeessitoonni baay'een jiran du'aniiru hin awwaalamne jechuun garaa ummataa laphee ummataa keessaa du'aniiru iddooma sana taa'u malee. They are positional leaders not emergent leaders. Positional leader jechuun iddoon sun duwwaa miti nama ta'een qabameera. Namichichi sun teessoorraa baay'ee bareedaa teessoon isarraa baay'ee bareeda hojiin garuu irraan bareedu maaliif gara fonqolchaa dhaquu yoo jette namoonni tokko tokko anatu beekaa jedhu nama hin beekneedha baay'ee ana malee biyyi kun hin deemtu ana malee achin sittu kun aantummaa biyyaa osoo hin taane hantuuta biyyaa ta'uudha kun. Hantuuta ta'uu jechuun maa jechuudha amala hantuuta ofiima isheetii boolla ishee utaaltee lixxe jechuudha. Aantummaa miti kun hantuutummaadha malee. Uummataaf yaadda yoo ta'e uummataaf hojjetta yoo ta'e uummata hojjisiisuuf gadi buute uummata kakaasa. Jechi saayikooloojii tokko jira. Fiirmoongar jechuun gaafa mucaan mana kee keessaa boossu mucaan kee tokkoon yoo boossu halkanii
akkamucaan boossu tokkoon immoo boo'icha sana dhoowwuudhaaf waa tokko jetta firmoongarii ni jedhama kun waraabessa tala jiraa hin iyyinii waraabessi garuu ala hin jiru mucattiimti boo'ichaa dhiiftuuf malee kun maal jechuudha waraabessa tala jireettee sodaachifta jechuudha yoo gadi baate waraabessas nyaataa cal jedhii jettaan mana keessatti geggeessitoonni afrikaa uummata kan isaa ittiin cal jechisiisanii yoo an deeme hin duutaa. Yoo an deeme hin baddaa yoo an deeme lafa kanarra hin teessu yoo an deeme wal fixxaa yoo an deeme addunyaarraa dhageettii hin qabaattu ofiin jedhu kuni fiirmoongarisa jennuudha jechuudha waan hin jirre tokkoon nama sodaachisu. Ingiliziin biyya indii akka isheen gallakkiftuuf gaandiin gaafa saawuz afrikaatti deebi'e gallakkisa biyya keenya gaafa jedhu qabanii isa hidhan waraanni addunyaa lammaffaa gaafa raawwatu gallakkifnaa jedhanii waadaa galan. Gallakkisuu didan maaliif jennaan yoo nu gallakkifnee uummata hinduizimii fi uummata hordoftoota musliimaatu wallolee biyyattii bal'eessaa. Mala biraa barbaadu jechuudha riizinii biraa barbaadu jechuudha. Biyyi guddattuuf biyyi jijjiiramtu yeroo hundumaa yoo rakkina mana ishee keessa jiraate furatteedha malee alatti of mul'ifteef miti utuun jaallatin. Namni alatti si beeku xiqqaatu guddatu hin tura malee gola kee dhufee arguun isaan oolu. Gola kee keessa dhufee hunduma si arga guyyaa tokko jechuudha. Amma golli keenya baramaa jira. Eenyu akka taane baramaa jira. Amma fakkeenyaaf kumi dhibbi jaha Oromoon gaafa buqqa'u karaa biraa gaariidha. Kumi dhibbi jaha buqqa'uun miliyoona jaatama kaaseera. Kumi dhibbi jaha buqqa'uun miliyoona jaatama kaaseera. Kun immoo addunyaadhaaf. Jilli alaa keessaa mul'iseera gola kee mul'isaa jirta jechuudha inni sirriin gola keeti asiicha furadhu namichatu biyya fagoon deema jedheetu biyya fagoon deemuu qabaa jedhee murteesse kanaafoo horee maalan godhaa biyyi fagoon kun yeroo dheeraa natti fudhata achi ga'uudhaaf jedheetu garuu biyya fagoo kana deemuudhaaf har'a galgala gabba'ee mana koo jala buluun qaba jedhe maaliif jennaan gola koo caalaa alli koo iyyuu itti dhiyaata sanatti. Addunyaa irratti lafa amma biyyi advanced ta'an biyyoonni addunyaa ga'an ga'uudhaaf gola kee keessaa si xumurataa deemta. Mana kee jalaa si qulqulleeffataa deemta malee achi asiin jalqabamu jijjiiraminni sirriin in out approach jedheen yaadan keessaa alattiidha. Yeroo baay'ee mootummoonni akkasii keessumaayyuu sabsa haaraa gadi biyyoonni jiran Afrikaa keessaa. Biyyoonni 25 ol ta'an filannoo ni gaggeessu. Kanneen keessatti maaltu jira filannoo kana keessatti yeroo baay'ee filannoo isaan gaggeessan harka 80 oliidha bu'aan isaanii kan dhufu. Biyyoota guddatan dimokiraasiin keessatti babal'atan jenneetillee yoo fudhannu ileekshin isaanii tarnaawwatiin isaanii naannoo fakkeenyaaf Ameerikaa yoo fudhanne yeroo baay'ee 54 ol caaleen beeku. UK 66 yoo guddate. Kan biyyoota Afrikaa 89 hanga 100 kan deemu jira. Kana jechuun maal jechuudha yeroo garaagaraa biyyoonni mootummoota akkasiitiin bulanii seera garaagaraa jijjiiruudhaan aangoorra of tursiisuudhaan seeruma jijjiiran seera baasan saniin immoo akkaataa uummata isaanii san gaafii uummataa deebisuurra ittiin of pirees godhan ittiin acuucan baafatu kun agam nama deemsisuu danda'a. Aangoorra turuudhaaf waan haala mijeeffataa jiran isaanitti fakkaate malee hadaa tokkoon funyoo miila isaanii akka maraa jiran ittiin fakkaanne jaratti. Kufuudhaaf hammuma saba sobdetu hammuma sana hadaasi kuffisu ofitti marte funyoosi kuffisu ofitti marte hammuma saba goomsite jechuudha. Kanaaf amma jechootaan waggaa lamman sadan tokko jecha tokko fidda uummataa filannoon Afrikaan biyya tokko lamarraa kan hafe filannoodhan jedhu amma pre-electionidha jedheen fudhadhan. Pre-election jechuun wantoota filannoo dura geggeessaniidha filannoon isaanii malee ammaatti filannootti hin gallee jedheen yaadan. Filannoon isaanii pre-determinationiidha immoo eenyu akka mo'u jalqaba murtaa baay'eensaa waan ta'eef filannoo jennu mala kan Ameerikaatiinis filannoo erga jenne akkamittiin kan Afrikaatiif filannoo jenna jechuu iyyuu hin qabnu maqaa jijjiiruu iyyuu qabna malee hamma ammaatti filannoo Afrikaatiif haal durseetu taasifamaa jira yoo jenne wayyan akka kootti haal durseetu namni moo koo beekame tokkoon immoo predestined ta'ee akkasii abaluudha jedhame isa booddee maal natti beeksifta jalqaba yoo dhaga'e jiraatu. Abbaa moo meebii qoosaa fakkaata malee taphe tokko jira biyyi tokko Afrikaa keessaa filannoo gaafa geggeessitu filannoo geggeessitee mooti gaafa mootu geggeessaama duraan jirutu itti darbe ittuma darbe sumas itti fufe erga filannootti akkuma yaada isaatti filannootti mo'ee raawwate
ekege gestota bira wajjin walgeebira ratti walarg filanno bodde namo yede ekege gestota bira wajjin united nation yo kan africa union ratti dakani gafa walargani geggeestoonni afrikaa warri biraan namichicha filannoo mo'ee dhufe kanaa waa tokko jedhu you did great job yoon hojii guddaa hojjetteetta sirriitti hatteetta jedhaniitu namicha kana irra ka'uu naayisdi godhu hin beekamaa jechuudha eenyuun isaaniiyyuu wal beeku akka waan sirrii hojjetaa hin jirre wal beeku har'umaaf jiraannaadha har'umeedha baay'een isaanii jechuudha garaan dhalootaa waa'een dhalootaa sammuu isaanii keessa hin jiru sammuu dhalootaa of keessaa hin qaban sammuu dhaaltummaa of keessaa qabu malee. Mucaa isaanii dhaalchisu lammii isaanii dhaalchisu inni kaan haadha manaa dhaalchisu barbaada jaarraa 21ffaa keessaa ati saba dhaalaan bulchuu barbaaddaati jaarraa 21ffaa keessa moo lammii koo keessaa malee yoo ta'e lammiin koo waan bare dhiisuu hin qabu al tokko olkaaneerra al tokko saamneerra saamicha kana itti fufuu qabna dhaabuu hin qabnu yoo jette. Isuma qabatte iyyuu tufuu dandeessa afaanis bahuu danda'a isuma qabatte iyyuu jechuudha kanaaf geggeessitoonni afrikaa baay'een kan isaan aangoo gallakkisuu baqatanii fi yeroo aangoorra jiran uummataaf hin hojjenne ofiif hojjetamu ta'u waan ta'eef yoon bu'e uummanni kun nan dhiisu jiru yeroo xiqqoo ofitti dabalatu malee akkuma warra kaanii aangoorraa bu'anii akka hantuutaa boolla keessatti du'u. Yeroo baay'ee biyya reef guddachaa jiran kana keessatti dimokiraasiin keessatti hin babal'anne keessatti wal amantaan uummataaf mootummaa gidduu. Walamantaa dhabamaa jechuudha walamantaa nuu dhabame rakkoo akkasiitti dhufuu danda'a jechuudha kanan makaasneef kanaaf mee kara Itoophiyaatti hoo dhufnu Itoophiyaan hoggansa cimaa argatteerti jechuu dandeenya hanga har'aatti kana booda yoo maal ta'e Itoophiyaan karaa bara'aan irra deemuu dandeesse Oromiyaas dabalatee jechuudha maaltu eegama hoggansa biyya kanaarraa jijjiirama maal fiduu qaba. Akka Oromiyaatti. Dhaamsan qabu yoo jiraate tokkoon immoo yaadan qabu yoo jiraate wantoonni amma jalqabaman kun jalqabamaniiru Oromiyaa irraan kaachii ol jechuudha. Wantoonni amma jalqabaman kun jijjiiramaaf karaan saaqaman kun saaqamaniiru. Dukkana keessaan karaan xiqqoon tokko saaqamteetti yeroo itti yaadamnetti saaqameera. Sanaaf tarii namoonni abjootan baay'een jiraachuu danda'u. Alaaf keessaa jijjiirama irraatiif waan ta'eefi namoonni abjootan sun diriimers jennaan isaanii. Abjuu Oromiyaa guddattu abjuu Oromiyaa gara fuula duraatti deemtuuf abjuu guddaa namoonni qabaataniiru garuu irra lubbuun jiraachuu dhiisuu danda'u warri kaanis jiru. Warra ammaa hojjetaa jiran dukkana keessaan ifa xiqqoo baanan kun immoo dirii manaajersi jennaan isaan immoo abjuu kanaan dura ture sanatu manaj godhanii gara hojiitti jijjiiraa jiru jechuudha. Gara biyyaatti gaafa dhufu garuu laayin liidarshiip inni shiip liidarshiip kan jedhamutu jira geggeessummaa keessa. Namoonni beektonni baay'een kan itti fayyadaman laayin liidarshiip jechuun geggeessummaa leencaatiif geggeessummaa hoolaa jedhama. Geggeessummaan hoolaa leenca 99tu hoolaa tokkoon geggeeffama. Dhibba isaan jechuudha. Leenca 99 hoolaa tokkotu immoo geggeessa. Liidariin geggeessaan hoolaadhaa geggeeffamaan maaloodha? Leenca. Leenca 99 warra geggeeffamaniidha. Kan geggeessu garuu hoolaadha. Leenci 99 waan hundumaa caccabsee nyaate waan hundumaa jijjiiruu inni danda'u sababa hoolaadhaan geggeeffamuuf galmatu hin gahiin hafee jedhama. Sabi leenca ta'ee utuu jiru sabi onnee qabaatee utuu jiru sabi kaka'umsa qabaatee utuu jiru sabi osoo yaada guddaa qabu hoolaadhaan geggeeffama yoo ta'e biyyi tokko galma gahiinsi hin jiru. Faallaa isa kanaa immoo. Hoolaa 99tu leenca tokkoon geggeeffama. This is a true leader. Hoolaan 99 kun gatii leenca tokkoo sanaatiif galma ga'u. Kanaaf an akka biyya keenyaatti participatory leadership kan jedhamudha. Participatory federalismis yoo ta'e na caalaa namoonni qorattoonni federalismii biyya keessa jiru eessa jiru beeku kana caalaa jechuudha. Federalismiin consentiidha fedhii uummataati. Fedhii uummataatiif. Ganamaa galgala hojjetta malee fedhii uummataarraa harkifatta miti. Fedhii uummataa titu ganamaa galgala itti cophuu qabda fedhii uummataatiif. Qodaan ati yeroo hundumaa fiddee keessatti waa gattu fedhii uummataati. Guutuu qaba hamma yaadame fedhiin uummataa. Fedhii uummataa cinatti dhiiftee fedhii namoota muraasaa galmaan ga'uuf kaleessa waan shaakalame galmaan ga'uuf soba galmaan ga'uuf yoo deemte ta'e. Akkuma ergamaa siin jedhe eessayyuu hin deemu. Liidarshiippiin biyya keenyaa jedhee kanan yaadu
ummata dhaggeeffachuu danda'udha. Ummata dhaggeeffachuun tarii amma waan Oromiyaa keessatti jalqabameedha jedhee kanan yaadu malee akka biyyaatti ummata dhaggeeffachuu waan jiru miti. Federaalizimii jechuun federaalizimii gaafa ayyaana sabaaf sallammii uffata uffatanii dhaquu miti. Sirbuu miti federaalizimii. Federaalizimii uffataa miti kan federaalizimii. Garuu federaalizimiin jalqabumayyuu federaalizimii dhabiyyi keenya jechuu fi sammuu konseptii federaalizimii hubatu qabaachuu qabdeti. Biyyoonni biraan naannoo biyyoota 28 fi isaa ol ta'antu addunyaa kanarraa federaalizimiitti fayyadama bara. Harka 45 oltu fayyadama federaalizimii. Kan jechuun kan ittiin bu'aa gurguddaa fidan jiru jechuudha. Kanaaf federaalizimiin keenya federaalizimii gabaasa. Federaalizimii afaantu keetu kabajame, aadaa keetu kabajame, amantaa keetu kabajame. Eenyutu kabajuu baatee kana yeroon fiduu danda'a waan sirbu keessaa? Yeroon iyyuu fiduu danda'a kana. Waan guddaadha jennees itti sirbuuf itti naanna'uun hin gaafatu jechuudha. Federaalizimiin ittiin hojjechuu fi sammuu federaalizimii hubatuuf diffaa hin godhu qabaachuu danda'u qabda jalqaba. Federaalizimiin siif maaloo jettee? Meebii tarii geggeessitoota olaanoo akka biyyaatti jiraniif federaalizimiin siif maal yoo jette aadaan kabajamuudha, uffata keewwachuudha, sirbuudha, biyyoota tokkoon immoo riijinaalii salgan kana naanna'anii waancaa walitti kennuudha. Kana miti federaalizimiin. Kana miti strong. Hojiin federaalizimii persentiin 5 yookaan 10 iyyuu hin jalqabamne jechuudha. Federaalizimichaan tokkoon hin guddatta, tokkoon immoo kukkuttee ittiin wal fixxa. Akkuma wal qoodde kana kukkuttee ittiin wal fixxa tokkoon immoo tokko taatee guddatta. Kana lamman baruu qabda. Amma isaan advantage federaalizimii irratti duwwaa xiyyeeffachuu osoo hin taane isa hin dandeenye waan ta'eef miidhaan federaalizimii maal fidaa jedhanii yoo irratti xiyyeeffatan maybe negatiivii isaa yoo hubatanii sodaatu jedhanii yaadan. Federaalizimiitti yoo hin fayyadamne maaltu dhufaa? Biyyi maal taati isa jedhamutu qoratanii gaariidha jedheen yaada. Biyya kana geggeessuuf, biyya kana asichi ceesisuuf yeroo hundumaa bilbilli guurrarraas iyyuu qabu sagalee uummata Itoophiyaa yoo ta'e wayya malee sagalee fedhii geggeessitoota. Geggeessitoota keenyaaf haala mijeessuu miti. Geggeessitoonni keenya addunyaarra akka naanna'anii haasaa taasisaniin miti. Inni guddaan uummata giddugaleessa godhachuudha. Uummataaf jiraachuudha. Gaafa sana utuu amma fakkeenyaaf Hiitilerii fi Abrahaam Liinkanii wal cina qabne lachuu isaaniitiif gamoon seenaa ijaarameeraaf. Ameerikaa keessattis Hiitileriif gamoon seenaa ijaarameera. Jarman keessattis Hiitileriif ijaarameera. Gamoo Abrahaam Liinkan iji namootaa gaafa laalu abbaa walqixxummaa jedhee yaada sammuu nama. Gamoodhuma isaa ilaaluudhaan miningii guddaa argatu. Abbaa walqixxummaa. Gamoo Luuteriin gaafa ilaalan ayyaanni gaafa ayyaaneffatamu karaan biyya Ameerikaa keessa maqaa isaaniitiin mogga'e gaafa namni achin jira jedhu ilaalaan jira jedhu wanti itti dhaga'amu sabaaf jiraatan walqixxummaa sabaaf jiraatan sabaaf du'an saba giddu galeessa godhatan waan ta'eef hin faarfatamu. Achis Jarmaniitti gaafa ceete garuu namni gaafa Hiitileriin ilaalu uummata miliyoona 11 sadhumetitti yaadatamu. Namoota kireementi dizeerbadii namoota qaama isaanii abiddaan gubatetu namatti yaadatama jechuudha. Geggeessitoota amma jiraniif gamoon hin dhaabataaf guyyaa tokko. Gamoon isaa garuu maaliin yaadatama sammuu namootaa keessatti. Geggeessaan amma irra jiru kan inni yaaduu danda'u qabu guyyaa tokko akkuma irraa aangoorra bahee hin bu'a. Akkamitti hin bu'aadha malee. Akkuma yaabuudhaaf yeroo argate bu'uudhaafis yeroo hin jira. Aangoo qabaachuuf yeroo hin jiraate koo irraa bu'uuf yeroo hin dhabamne bara. Kanaaf an akka kootti dhaamsan isaanii dhaamuu yeroo hundumaa soba dhiifne yeroo hundumaa waan cina cina haasofnu jechoota filannee haasa'uu caalaa uummati kun maaluma jedhaa jiraa maanni rakkooma kana kan uume biyya kana keessatti rakkooma jiraa jiru kana maaltu uume fedhii kootu daangaa dhabee laata self-aggrandizement jechuun warri Yuroopii dur gara Afrikaa dhufanii lafa babal'ifatan. Lafa sana nuu lakkisa jedhee Afrikaan kaanaan dhiiga Afrikaa baay'ee dhangalaasan. Gadi lakkifnu albuuda keessan nyaachuu barreerraa gadi lakkifnu jedhanii dubbii kaasan. Akkuma kana har'a immoo teriteeriyaal agirandaayizimentii miti kan jiru. Babal'ina lafaa osoo hin taane babal'ina geggeessitoota dhuunfaatu baay'ate. Babal'ina babal'ifatu.
achitti fedhii isaaniitiin babal'ifatu, waa'ee isaanii yaadu, achitti goggootatu jechuudha bakka. Fedhii isaanii, gamoo mataa isaanii, jireenya mataa isaanii, self-aggrandizement jedhama kun. Eenyummaa isaanii babal'ifachuu, beekamtii isaanii babal'ifachuu, dhaala dhaala isaaniitii, ijoollee isaaniitii waa kaa'uu malee waa'ee uummataa. Namni waa'ee uummataa hin qabaanne, namni sammuu uummataa of keessaa hin qabne, teessoon irra taa'u waan nama dhibu keessaa teessoo gatii isa kaffalchiisudha malee guyyaa tokko teessoo ulfina isaaf qabaatu hin ta'u jireenya yaadan. Warraaqsa Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa ture yoo fudhanna Haayile Sillaasee isaa fudhannu bara dargii isaa fudhannu even bara mootummaa kanaa keessallee amma sochii uummanni Itoophiyaa dabalatee uummata Oromoo dabalatee keessa jiru kana yoo fudhanne yeroo baay'ee. Hoggansarra yookaan mootummaa biyya bulchurra uummatatu dursee waa yaada. Uummatatu jijjiirama akkasiitan barbaadaa jira. Yeroo baay'ee immoo hoggansa biyya kanaa kanumti filannoo gaggeessatillee filannoodhaan aangotti dhufe jedhee of amansiisee biyya bulchaa jirullee kanumti waggaa meeqan qabsaa'e bosona keessan ture uummata kanaafan qabsaa'e dhiiga dhangalaasee hunda waa'ee dhiiga dhangalaasu qofa lallabu garuu waa'ee dhimma dhiiga dhangalaaseef san dhiisu. Yeroo baay'een mul'ata. Kanammoo qabatamaan dubbisnee yookaan dhageenya oduu hin ta'in waan qabatamaan akka lammii tokkoottis ilaalaa jirudha. Garuu gaafii uummataa yeroo baay'ee rezistaansii uumu deebii uummataaf kennuurra gara ofirraa dhiibutti jijjiirama dhiibuun maalirraa madda? Akka Oromiyaatti yeroo kanatti geggeessitoota biyyatti nan dhufa. Geggeessitoota muudamaa osoo hin taane geggeessitoota muddamaan nu barbaachisa. Muddama amma qabame kana keessaa kan saba baasu muddama mita we don't need positional leader iddoo mataa'ee kan teessoon irraa bareeduun barbaadu muddama amma sabitti jiru kana keessa kan imimmaan sabaa imimmaan isaa taasise yaadu keessaa barbaachisa. Amma warroonni dhiigaan hin qabadhee kanaan hin qabadhee kanaan hin qabadhee gadi lakkisu jedhani. Dhiigi yeroo hundumaa dhiigaan hin qabadhee akkasitti nan dhufee akkasitti nan gatii kaffalee dhufee akkasitti nan gatii kaffalee dhufee kan jedhu. Nama dhiiga bareefi inni sirriin qeeraatti ramadamuudha. Malee uummata irra taa'u miti maaliif dhiigi yeroo hundumaa achi torii hin qalamtu waan ta'eef nama dhiiga shaakalee fachuma qeeraa dhaquudha malee lafa horiitti qalamtu dhaquudha malee dhiiga uummata jijjiirama barbaadee dhangalaasuu hin qabu. Inni amma deeggaramuu qabuuf akka biyyattiitti volkaanoon Oromiyaa keessatti amma shaamaan jijjiiramaaf qabatte kun akka biyyaatti dhangala'uu danda'uu qabaadha tokkoffaa jechuudha. Aangoo gadi lakkisuun amma fakkeenyaaf warroota aangoo gadi lakkisu jedhan kana bara waraana addunyaa lammaffaa pirezidentii baay'ee cimaan tokkoon piraayim ministerii baay'ee cimaanii addunyaa jaayibsiise Winston Churchill kan biyya Ingilaandii jechuudha. Even Hitlerin illee kan mo'e. Addunyaa kanarratti geggeessaa ajaa'ibsiisaa koteeshinii isaatiin jechoota isaatiin kan beekamudha. Winston Churchill jechuudha. Geggeessaan sun waraana addunyaa lammaffaarratti ingilizii olaantummaa isa hegemonic tokkoon immoo olaantummaa guddaa isheedhaaf kenneera jechuu dandeenya ingiliziidhaaf. Garuu waraana addunyaa lammaffaa booda erga waraanni raawwate booda ingiliziin filannoo gaafa geggeessitu namichi kun jijjiirama addaa fideera'anii. Dhiigaan ingilizii kana addunyaa irratti beeksiseera kanaafi filannoo kana nan mo'e jedheetu bakka qoma isaa dhiibe. Haaluma salphaan immoo uummanni kun na filata ani ingiliziidhaaf waan guddaa hojjeteera dhuguma. Filannoo kana nan mo'adha bakka persentii guddaadhaan garaagarummaa addaatiin nan mo'adha jedhee taa'ee filannootti galanii hin mo'ame. Namichi biyya ingiliziitiif waan guddaa hojjete kun hin mo'ame. Soo maaliif ammoo ameedhaan ani kaleessa dhiiga sinii dhangalaaseera ani kaleessa akkas godheeraan hin jiru. Isa taa'im yeroon sii kenname ga'eera ta'a. Kanaafuu uummanni ingilizii akkasitti hin jedhan. Ati filannoo amma nama biraa kan filanneefi jedhan. Ati geggeessaa yeroo waraanaatti nu barbaachiftuudha amma immoo yeroo nagaati. Amma yeroo nagaati geggeessaa biraatu nu barbaachisa ati garuu yoo waraanni dhufe nu barbaachifta amma yeroo nagaadha jenneeti jedhan. Kanaaf an akka kootti jijjiirama ofirraa dhiibaan jiran akka namoota sanaatti jijjiirama fidaayyuu jirra jedhu malee isaan akka yaada isaaniitti jechuudha. Kanaaf jijjiirammi isaaniif maal oolu jettee jijjiirammi that thing is around them. Isaaniif jijjiirammi wantoota mana isaa gola isaanii keessatti ta'uu fi wantoota qabeenya isaanii guddisuu kaapitaala isaanii guddisuudha jijjiirammi isaaniif. Siriima yoo konseptiin jijjiiramaa isaan qabatanii ka'an. Saba tokkoof olaantummaa kennanii biyya keessatti saba sanaaf impaayera ijaaru
echud sabuma federalizimi da garu sabato ko fin pay raqobat jarta biya ke sette echud ega kama jamtota hordoftota kenya dim tiye milana kenya rabalna ratti marata ture kesuma kenya obomiratu shanqo guddagalate fanna turbanit qopi ittan langawal argetuti turti gar islinjina galatoma